مكاي يسوس كريستوسين ما توا كيو يولي وا كيو ترلفا خلتي أجداد دارا سنجرتن وقتا يسوس كريستوسين أكا فايسا هي كويسة بوفتا كيساني تاسساني أمانتاني ورفايتن سجلي وا كيو ولمبرنا نغا وا كيو عند كيساني بابا يتو أكا مجرتن يتوى سفرا وقنا كور لكو سفرة تقرر سنجر ربطان هي متدري برنو تشينا ويارا برنوتي نيشينا أكا زرا يتوى سفرا بكون نافور نكوسا كرتو ندوبات إسواك أيجدة أدوبات نواوت يدوس نواك أيو إسافكنو أهوجدة واك أي وان دمان خرا يسوس كريستوس ألفينا فارغتو إساف ألفين نبي أنغون برا أمم برا براتي أتاو آمين جد ما سوا أيو إيجو لوا أيو بنتدورين أرتانو تبارانو ندوباتو إسواك أيو إدا أدوباتو نواو جدوس النساء جادلوس أمنابي جبنا آنغو آقايو تافكنن آتا جادلو كنون جنومو وليس كبامي مقابو ساكينة فايسا كينة وليس كينة يسوس كرسوزي واقايو أبباراب ألفنا آكينة ألفنا آتاو إساب برما أمم برابراتي آنغون ألفنا آتاو آمين جد آمين آتاو جنن أيين جنن أتفومنا مقالي يسوس برابران آيب فم إقا مسلمين أرانو تبرانو سوطن بشاني حق برسيزة في أبوني كتاب القلقل تمالي سوطن بشاني حق برسيزة في أبوني كتاب القلقل تمالي سوطن بشاني يومي سوطن بشاني ينو تبومي سوطن بشاني ينو يلقبه سوطن بشاني مالي برباتي سوطن بشاني ينو أتوفم سوطن بشاني ينو أتوفو شوفا بشاني مقاي مدين شوفا منا يوكن مقاي مدين شونا شوفا بشاني إيسا تشوفا منا يوكن إيسا تشونا شوفا بشاني أكن شتاز فما يوكن أكن سراوة ما بشاني سفتا سراني مو بشاني رتي أنجلا سراني بشان كيسا تي شوف راني شوفا بشاني يو يوكن شيا ميكا بان شوفا بشاني مال فاينا يوكن جرين يبرا برا نما كتا شوفا بشاني وفي الزمن مو بشان جوبا مدرسا وانا من نيت مو امن جوبا منا نما بوفتا تمن نيت مو انما نيت كن نلي جوبا مشاني دائما يوغان مجولين يولين اكتا جوبا مني سام نكون كلون ابو مني كن نجرا يوغان ابو مني يو كن نلي را جوبا مشاني دائما نيت جولي را جوبا مشاني جوبوتي نما كوليسا أكن إنجوبا من ما تنروا وكان أكن إنجوبا من ما تنروا شوفا بشاني مو إيجا يسوسيو شبوتي نما كوليسا شجدو كانا دافوان بورا حتى بربادتين بيغا ملتو غافتين خسياتنا جيشورا وسن جينا خيسان جينا قريش جينا يسوس كريستو دعيتوا مو إرغسي غرباسا قطول انفرادا من درا أبومن وجدا كريستانة تتكلم لتوقو مالدا ونجد ما توز بقنا جبزة مسترد لقوصة قرصة قررد مالجرا إيكا أكا مقابات في المات هنفور كل كل سيس إسان شعوبو دان سبون دوما برسو تاكو غدا برسو تاكو سازتاي ما توا كيو يوليوا كيو إيكا وين مددريكنا يوبرنو تري كلتي الدادراتن إلاس الدادا سابلي الدادا دوبسو دلينا جرو كتام نقول كلهم كان جرو شوفا بشاني إني دوبتو فواد أيو جري أدوبت أب ماما إتو سدرا بقون ناتوك بقون ناتو لقو سقرة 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 وهو أكي دوبت كتام نقول كلهم كيسا بربانة أرغتشو كمنا كتاب لي جاتني أنسنا كيسا كبوموفا سردوني سجل كبوارا بجدامي توربسانا كيساتي وان دوبان وان برسي من دوما أتي كيسا لانو كامنا كان عبدا كيتروز كان ميجا ندوبتو إساواتا يجد ما لابدو آدوبتو راجي كسايا سبقنا سدومي أفرو لقوصة قراجارة تركجرة راجي كسايا سبقنا سدومي أفر لقوصة قراجارة مجاوة واقعيو كيسا أربادة دي مالقرا دوبسا مجاوة واقعيو كيسا مالقرا بربادة دي دوبسا wanta kana keessa tokkollee kanaafu hin jiru maqaan yesuus bara baraan haa eebbifamu kanaa waan gosaa jiru hundumaa akka barsiisa sagalee waaqayyoo akka dubbii waaqayyootti taasifna waan ta'eef
kitaaba qulqulluu keessa sakatta'uudhaan barbaaduudhaan maalummaa cuuphaa bishaanii, hiikaa cuuphaa bishaanii, faayidaa cuuphaa bishaanii maal gochuu qabna? Argachuu qabna. Isa kana sirriitti kitaaba qulqulluu irratti hundaa'uudhaan wanta kitaabni qulqulluun jedhu irratti taruudhaan osoo hin taane, irraa kaaqiidhaan osoo hin taane, irraa hir'isuudhaan itti dabaluudhaan osoo hin taane akkuma sagalee Waaqayyoo sirriitti sagalichaan deddeebi'uu qabna. Qulqullichi ifa Yesuusii qulqullaa'e qulqulluu jedhamee Phaawulosis ergaasaa warra Qorintoositti ergee isa tokkoffaa boqonnaa afur lakkoofsa ja'a irratti akkas jedha. Yoo obboloota koo ammas isiniif jedhee kana hundumaa Apholoositii ofii kootti fakkeessee dubbateera jecha isa wanta dhaabbanni qulqullaa'aan jedhu gararraa hin darbinaa jedhame isin gidduutti beekame nurratti. Akka ilaalsaniif nama tokkoonis isa kaan irratti akkasiin ofi hin jenyeefan nu lamaan fakkeenya godhee jedhe. Maal jechaa jiraa? Wanta caaffanni qulqullaa'aan jedhu gararraa hin darbina gabaabaadha. Waa'ee cuuphaa bishaanii, maalummaa cuuphaa bishaanii, barsiisa cuuphaa bishaanii yeroo barsiisnu, yeroo dubbannu, yeroo raawwannu wanta dhaabbatti qulqullaa'aan jedhu, wanta kitaabni qulqullaa'aan yookaan kitaabni qulqulluun jedhu qofaa barsiisuu qabna. Egaa gaaffiiwwan haqa barbaadu kanaan waa'ee cuuphaa bishaanii kutaa tokkoffaa har'aa ni jalqabna. Barnoota itti fufinsa kutaalee adda addaa of jalatti qaba. Toora galee jechuudha. Tartiiba isaa eeggatee jechuudha. Kanaaf yaadannoo keessan akka qabattan luqisiiwwan yookaan caqabata kitaaba qulqulluu keessaa yeroo isiniif kennamu hedduuwwan sana yookaan dubbii sana caqabata sana caqabataa akka deemtan. Wantan kiristaanaa kakuu haaraa kan isheen hundooftee du'uu fi du'aa ta'uu Yesuus Kiristoos yookaan injifannoo gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos qofaan akka ta'e kitaabni qulqulluun dhugaa ba'a yookaan kitaabni qulqulluun dubbata. Egaa gara warra Roomaa boqonnaa 17 hanga 10 akkasumas wantoota tokkoffaa boqonnaa 15 sadii hanga 4 akka fakkeenyatti fudhachuu ni dandeenya. Kanaaf harkas nuti amantoonni jaarraa kana yookaan jaarraa 21 keessa kan jiru jechuudha. Isuma hundaa'ee isuma bu'uuraa sana fayyina keenya karaa gooftaa Yesuus kan nuuf hojjete dhiiga isaatiin, aarsama isaatiin, wareegama isaatiin isa argame kana qabannee seerrata yookaan abboonni yoo amantoonni amananii fayyan waan amananii waan fayyanii waan lammaffaa dhalatanii waan ijoollee waaqayyoo kan bara baraa ta'aniif isaa biyya lafaa kanarratti raawwachuu qaban sana abboonni ni kenna sana sagalee waaqayyoo keessatti barsiisa yookaan doktiriinii akkasii fudhannee barachuu qabnaa barsiisuu qabna. Waggaatti si'a tokko yookaan yeroo yaadannoo wayii kan ta'u osoo hin taane yeroo hundumaa sagalee Waaqayyoo uummata yookaan amantoota keenyaa warra kiristaanaa keessatti qoqqoonnee kitaaba qulqulluu keessa kan jiru sana mata duree ilaallee isa kitaabni qulqulluun jedhu isa barsiisu namaa gochuu qabna, barsiisuu qabna yookaan dubbachuu qabna. Kanaaf egaa kutaa tokkoffaa kana jalatti kan ilaallu maalidha? Waa'ee cuuphaa bishaanii kakuu haaraa keessatti wanta qabame kan yaadota ijoo gochaawwan isaanii yookaan raawwii isaanii abboonni isaanii wajjin qo'achaa yookaan qayyabachaa kitaabni qulqulluu naa dubbatu qo'annaa kitaaba qulqulluu dhaloota mata duree jedhu kana jala taanee jechuudha. Dhaloota sagalee waaqayyootiin utubaa, dhaloota sagalee waaqayyootiin ijaaraa, barnoota sobaarraa, dogoggoraa fi shaakala adda addaarraa eeguudhaan gara sagalee waaqayyootti deebituu fi sagalee waaqayyoo keessa taanee wanta hundaa taasisuu akka kennu. Egaa cuuphaan bishaanii kun sirna amantaa yookaan sirna seera waldaa kiristaanaa keessatti raawwatamu keessaa isa tokkodha. Hiikaan isaas immoo maalidha? Bishaan keessatti awwaalamu yookaan cuuphaadhaan awwaalamu. Cuuphaadhaan maal ta'u? Awwaalamu isa jedhuun kallattii adda addaatiin ni qaama jechuudha. Sirni kun waldaa kiristaanaa yookaan waldaalee kiristaanaa adda addaa keessatti haala garaa garaatiin ni raawwatama yookaan hojiitti ni hiikama jechuudha. Maatiin qulqullaa 3:16 irratti immoo yoo ilaalle gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos illee maal ta'e cuuphame. Yohaannis cuuphaa harkatti jira. Bartoonni Kiristoos immoo namoota cuuphaa akka turan sagalee waaqayyoo keessatti ilaalla. Pheexiroos amma akkuma dubbate ergaasaa isa duraa boqonnaa 4:11 irratti jechuudha.
hujii ergamoota boqonnaa lama lakkoofsa 45 irratti immoo wangeela kana lallabee maal goonuu warra jira yaadni garaa isaanii warra tuqamee warri yaadni garaa isaanii baqaqee kanaan wangeela kanatti ergattiin immoo yaada garaa keessanii maal godhaa yeeddaradhaa cubbuu keessa akkasiin dhiifamu. Kanaan booda'u yaada garaa keessanii yeeddaradhaa maaliif cubbuun keessan akkasiin dhiifamu. Yaada garaa keessanii warreen yeeddaratan cubbuun keessanii dhiifamu immoo tokkoon tokkoon keessan maqaa yesuusitti maal godhaa cuubama. Kanaaf mata duree baay'ee barbaachisaa ta'edha jechuudha. Kana laaluu qaba. Kaayyoo qo'annaa kanaa yeroo laallu kitaaba qulqulluu keessatti isa barreeffame, kitaaba qulqulluu keessatti isa heerame, kitaaba qulqulluu keessatti waldaan kiristaanaa jaarraa tokkoffaa raawwataa kan turte, hoosan keenya yesuus abboomee kan deeme du'uu fi du'aa ka'uu booda jechuudha. Du'aa ka'uu booda jechuudha. Du'aa ka'uu gooftaa keenya yesuus kiristoos booda. Bu'uu hafuura qulqulluutiin yookaan dhufuu hafuura qulqulluutiin amantoonni hafuura qulqulluun guutamanii gaafa guyyaa Pheenxeqoostee guyyaa shantammaffaa sana Pheexroos bahee lallaba lallabe kana abboonni gooftan Yesuus Maatewos 28 lakkoofsa 19 irratti abboome kana maal godhe yeroo raawwatuufi lubbuun yookaan namoonni 13 gooftaa Yesuus hin amananii yeroo cuuphaa bishaanii kana raawwatan yookaan yeroo cuuphaman argina. Kanaaf duraan dursinee kan ilaaluu qabnu maalidha? Manastirii sagalee waaqayyooti yookaan fuullee sagalee waaqayyootiin maalummaa cuuphaa bishaanii akka abboommii waaqayyootti akka abboommii kitaaba qulqulluutti ilaaluu qabna. Wayii cuuphaa bishaanii, bu'uura cuuphaa bishaanii, raawwii cuuphaa bishaanii, akkaataa cuuphaa bishaanii isa kanallee sirriitti beekuu fi sirriitti hubachuu qaba. Kanaaf duraan dursinee akaakuuwwan cuuphaa jedhamanii kitaaba qulqulluu keessa ta'an caqasuuf dirqamanitti dha. Kan nuti baran waa'ee cuuphaa bishaaniiti. Yeroo wal qabatanii akkaataan hidhata waliin qaban, tokkummaa waliin qaban, hariiroo waliin qaban waanta jiruuf cuuphaa jedhamanii kan barreeffaman yookaan cuuphaalee kan jedhaman kana kitaaba qulqulluu keessatti ilaalu qaba. Kutaa tokkoffaa jalatti jechuudha. Tokkoffaan maalidha? Cuuphaa Yohaannis cuuphaadhaan taasifame. Cuuphaa Yohaannis cuuphaadhaan taasifame. Maatiiwwan boqonnaa 3 lakkoofsa 1-12 irratti ni arganna. Yeroo keessa galle tokko tokko ni ilaalla isaan kana waan ta'eef achi keessatti bal'inaan ilaalla. Ammasitti akka qo'attaniif kutaan lammaffaatti amma ceeyyutti jechuudha. Maarqos boqonnaa 1-8 irratti ni arganna. Lukaas boqonnaa 3:1-18 irratti cuuphaa Yohaannis cuuphaadhaan taasifame yookaan raawwatame Yohaannis cuuphaadhaan jedhe. Lammaffaan Iyyesuus Kiristoos gooftaan keenya fayyisaan keenya Yohaannis cuuphaa harkatti maal gaheera cuuphateera. Yohaannis cuuphaadhaan immoo maal godhe cuuphame yookaan kana jechuummaa jechuudha cuuphaa Yesuus Kiristoos cuuphame jechuudha cuuphaa bishaanii. Maatiiwwan boqonnaa 3:13-17 irratti argachuu dandeenya. Inni sadaffaa bartoota gooftaa Yesuus Kiristoos yookaan duuka buutota gooftaa Yesuus Kiristoos cuuphaa taasifame yookaan cuuphaa raawwatame ilaaluun barbaachisa. Yohaannis boqonnaa 3:28 akkasumas Yohaannis boqonnaa 4:1 irratti illee argachuu ni dandeenya. Inni tokkoffaan Yesuus Kiristoos amma du'aatti yookaan amma qaraaniyootti cuuphaa inni cuuphame jira. Cuuphaan an cuuphan tokko jira jedhee Yesuus kan dhiphataa ture jira. Cuuphaa sanas ilaaluu qabna. Cuuphaa Yesuus Kiristoos cuuphame yookaan cuuphaa Yesuus Kiristoos hanga qaraaniyootti hanga du'a lubbuutti illee cuuphaan inni cuuphame jira waan ta'eef Yesuus Kiristoos cuuphaan inni cuuphame jira. Isa kana sirriitti ilaaluudhaan beekuu qabna. Maarqos boqonnaa 10:38, Lukaas boqonnaa 12:50 akkasumas wangeela Yohaannis boqonnaa 19:30 irratti argachuu hin dandeenye. Inni shanaffaan maalidha? Cuuphaa amantootaa yookaan cuuphaa waldaa kiristaanaa. Cuuphaa kiristaanaa, cuuphaa amantootaa, cuuphaa waldaa kiristaanaa isa jedhamu. Maatiiwwan boqonnaa 28:18-20 irratti Yesuus Kiristoos abboommii guddaa sana, ergama guddaa sana, aangoo guddaa sana yeroo inni abboomu yookaan yeroo inni taasisu argina. Kutaa sanatti jechuudha cuuphaa kiristaanaa kan jedhu karaa lamaan yookaan garlaniidha ilaaluu dandeenya. Inni tokko maalidha? Yeroo kiristaanni tokko geeddaramu, yeroo Yesuus Kiristoos nama, yeroo hafuura qulqulluurraa, hafuura qulqulluudhaan Waaqayyoorraa yeroo inni dhalatu lammaffaa yeroo dhalate jechuudha jireenya bara baraa yeroo argatu Kiristoos wajjin hidhata yookaan tokkummaa firoomaa bara baraa mucaa Waaqayyoo yeroo ta'u cuuphaa
cuam jangan lewa mama ni pun jatuhlah yang biadera menjatuhlah mama ara jiruta usana jatuhlah kerawu tamura pun mama lela cuka furawa yohan cuka furuma jangan lewa mama jatuhlah nam nama cukun nandau wala kristana cukun nandes jatuhlah Yesus ofisati afur kulkulura afur kulkulun ofisati Yesus kesat Yesus kesat amanzon iroda balaman amat Kristus iroda jatuhlah Rekaga ora ro materga bukan aja dia sehuri ratti iwatigenya to kudu ona lawande tergetale nilamma pa upa kesara ukan upa amanata ukan amanto ta ganjira be malta sanappa jina tiyura duvi duaka u yesus kristos wa hin hirata umra to kuma umra pacce nimma ranje tura yesus akka subuke nyabule ajerumma ke nyabi modu e duamwe akka kai arjiti tura je tura Ama namumwa kana, ponke nya kama, namumwa kenya kana, bishani chupa msakana. Supara na uwalamu, nijera mesakana. Bale, bale, baptism. Supara mato awalamu, nijera mesakana. Chaka ama nalajetu. Ama nchesa, afura kulkuluna, afuran. Afura kulkulu, kreso kiesa tenutuba, kreso, afura kulkulu kiesa tenutuba. Yoka nuda wala, musawa kayotana, la mappara lana. Gelamnya greenya berabarat, gelam umna jolle wakai ukam berabarat tanawamde. Jika ukam berabarat, anak-anak amalan anak kita itu, angkan Kristus saya, Kristus nama nanti orang greenya berabarat argetnya, argetura betul umda anak dua bilani, argetnya jadi amalan angkan kita itu normal rechura, upa, bishani, jamewam. Tapi injapan upa pura kulkulu, upa pura kulkulu. Nukul over macam ada, maksudnya. Enumah selasa, yoga malum mas selasa itu yoga na pura pura kulu bi kenapa? Ujia pura pura kulu kan jadi jalan selalu nandanya berarti awal cuba kan? Karena takabur jafa arsanan ubatu dan dia jatura orang tua saudara bukan na pura sedih lakosa pura sedih rasi harga cu ni dandanya ikan tuh bukan na pura lakosa seni rasi harga cu dandan ni ni curba pamade ha ibitkan cuba mulutan cuba gitja ibitkan cuba mu Ibadah matu, uamu kan jero. Matu itu bukan nasi pura toko, lukas bukan nasi pura jarak terjaga tulen dengnya. Asli sedesa apa? Berkaku arah cecet, berkaku arah cecet. Kanta kapan? Cupawan kabumoha leman. Cupawan kabumoha leman. Berkaku arah cecet coba. Kabu arah cecet. Kanta kapan? Cupa leman jero. Kembali kanta kabumoha. Nisto kupamara sa jesa pa jelas aje sulende dudeni upa muse konsos sadra kunakuran dakosa samarati argatun lendenya ini lemma panmo atma sa jesa pa jelas ye cura upa orai hudosa ibukan kana serawi yokan kulkulaukan kawalka badokan kulkulina kawalka badokan kulla ulan Kulainya, awal kabatuna, rosa bukan naja, lepasa, lama rasis, argacu, ni dan dia cura, jual lewat iyo, mati wakai. Kenapa sih? Sebelah wakai orang tunda, ni? Jis upa jilukon, dari kajian ni dah ni, ikasara. Jisnya orang Greeki, yoga na van Greeki, koi ni, jira musajer kabatuna, baptizo, kanjirukon, marida. Namun bagi Abdi ramanda adada ikat upa bishanirat, isat upa bishanirat, abumi upa bishanirat, akata rawi upa bishanirat, haida upa bishanirat. Ilas adada yau kawasan ini, ye sababkizo, ye nukana, amni tu, bishan kesa yukan wantaranggala kesa tawaname, wantaranggala kesa ene, wantaranggala sana kesan, yo orkau yukan, wantaranggala sana kesa iromunat. Istina bukan eh, bukan anggota titen, agukan eh, istin golgan eh, tin likimpan eh, wanita anggala sana kesa, likimpan eh, eru aktiva, mori kiri kota majero, baptizo, cerani wa, mukokan baptizo, matu akayo, idole akayo, ayano akayo nubaya tega, sensa buiara ye cura, kita tu kupa, ala kanan walila lera, kapi, burbuto, kana jalan kapi sambil jalan ye cura. Cawa kayo, jalan awak kayo, jodoh, jero tan cemo, kenal makasa, sokko sokko ni lah. Nai curam, upa iwanis, upa barang. Kasma mekan jero, kita awak untuk tu kenyak kita sokko sokko. Jero tu sokko tu orang bisel,
haku arake saya cura, haku doko waling lala, amma jitu, kucali amma sini kena mekana, matuwe cupa, bisani kena jalan si, akakuatan, akakayabatan, sini kena, ayano wakayo, ini fabaya tu, ayano wakayo, unda kenya wajina tau, naga wakayo, naga, usta kenya Yesus Kristus, baka jirta, baka jirun matun wajinja, nibaranna, nisines, nikaranna, nirubatu, kita wakayo, jede, arubatu. Idrosa dura bokonna abur lakosa protoko julle wakayo mati wakayo sabakul kullu kwachun nukinna mira sabakul kullu kwachun marachun garayana tinama bujita wande sagale wakayo tin imne abudjanu yechum barbada ayanu wakayo unde kenya wajina tawu magata